Maal kun? Hirko. Attam maaloo. Akkam? Nagaadha. Eessarratti hafee? Asii hojiidhaan deebi'aara. Diraamaa jechuudha. Diraamaa yeroo hundumaan hojjennu darbinee darbinee hojjennu. Maanidha kan keenya yeroo hundumaa TV irraa asuma jira. Haaluma tokko hojjenneetti laannaa, isaan immoo TV irratti deddeebisanii dabarsu. Ijoollee kootti laattaaree, ijoolleen uumamaa banu TV irraa. Eegaa barsiisan beeku anoo egaa. Atta miree isheen wajjin hojjettan sun. Tiyyaan immoo Ee, tiyyaan yoomna yoom wal fuutu? Maal diraamaadhaan noo waliin fuunu? Yoo diraamaa ta'e hoo? Maal ati gowwaan kun hin jedhan waa tokko siin galoo. Diraamaadha barsiisan. Maali yoo diraamaa ta'e hoo? Yabbiraan gowwoomin callistee ati. Diraamaadha malee lafarratti akkas miti. Kanumati durumayyuu. Inni samaariin tokko laata? Eenyu, instructor moo? Ee, isaa bira inni borcichan jedhee ani miidhaan keenya yoo nun gahu. Jira, innis jira, innis diraamaadhuma. Diraamaadha Maal innis. wajjin barsiifne yeroo diraamaa maaliiti? Dur qareera isas. Instructor. Ee, yabbiraakshini eeyyeessadha. Beeku gaanoo diraamaadha garuu innis diraamaa. Ituma diraamaa deemeeti. Maanni gowwum nama na ga'uun jedhee ani. Amma nan ariifadhaati. Diraamaa deemtaa? Diraamaatu hin taane, waan biraa hojjechuu deema, hojii biraas nan hojjedha. Mee jedhi kaa. Haa ta'u. Mucaa sanii fincaan fincaan jedhee gadi finnaan pooppoo laadhee sana. Waluma natti fakkaattu. Quba qabdaa laa? Lakkisaa, anoo nama akkasii quba hin qabu. Quba hin qabu. Miila qabdaa ree? Dhaqi. Haa ta'u. Yabuttaa gaasii. Jedhaa gaa barsiisa. Maal kun?